السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبجمتوتا في هردفتوتا خينيا. إيجا سجنتات إنتلا خينيا جوجا الرا كرولوس أورهان كوتا لما فا يوكان أكا خينيتي كوتا سدفا في أفرفا خيستي مالتو أودي موان جامو إنتلا خينيا خان جوجا الرا خيستي قبل نرفني تجرا. إيجا عران تنخونو إنتلا كرولوس أورهان إسا لما فادا قبل نرفني تجرا جا ما تدري وان توكو توكو إيجا خان إرتي دبنو تها ما تدري وان كينيا خان جوجا الرا را دبنو خيسا توكو نمني حليمي ولين ملأتي توريسان كان كوتا توكو فا خيستي جا أوزو فردا ariyaa jiranii walitti mul'atan sun namni sun eenyu ta'uu danda'a diinamoo fira ta'uu danda'a waan jaamurraa kan dubbannu ta'a egaa kana waliinis wal qabatee ajajaan haaraa mangool tokko illee dhufee jira bulchaa buursaa fi alaaddiin bey isa duratti mul'ataniiti jiru isaan lamaanuu gaa maaliif achi taa'aa jiru alaaddiin bey waan addaa irratti mari'achuuf dhufe moo kun karoora ta'uu danda'a akkasuma gaa orhaan bey booraan baraaruudhaaf akka deemillee isin waliin kan mari'annu ta'a garuu booraan baraaruu ni danda'a waan jaamu kan waliin laallu ta'a kanaaf egaa sagantaan keenya kan arraa kana fakkaata sagantaa keenyatti seenuudhaan duratti warroonni chaanaala Ororii Kar dibba keedhaaf haaroo taatan chaanaala keenya subscribe godhachuudhaan mallattoo notification kana tuquudhaan yookaan bilbilaa kana tuquudhaan ol irra kaadhaa isiniin jenna akkasuma viidiyoo keenya like godhuudhaan jalqabaadha warroonni kanaan dura hin beeyne egaa Play Store irra seenuudhaan VPN buufachuudhaan keessaafuu warri Itoophiyaa keessa jirtan VPN buufachuudhaan akka VPN connect gootanii nu daawwattan kabajaa jaalalaan asumaan isin gaafanna egaa namoonni yaadallee qabdan koomentii banaa waan jiruuf koomentii irratti nu barreessuu ni dandeessanii viidiyoo keenyatti seenuudhaan duratti intiroo gabaabaa booda kan walitti dachaanu ta'a. Egaa walitti dachaaniiti jirra xiinxalli keenya kan guyyaa arraa dursa gaafilee nama hedduutti gaafii ta'an tokko irraa haa kaafnu egaa namoonni baay'een kurulus orhaan kun akkaataa seenaa irratti hundaa'ee deemaa jira yookaan hojjetamaa jira jedhanii gaafachaati jiru asoosama baay'ee of keessaa qabaatus garuu ammaaf dhimmi buursaa wajjin wal qabatu wanti agarsiifamaa jiruu fi waan afaaniin nutti himame kamiyyuu akka seenaatti agarsiifamaa jira kana jechuun geemlikii mo'achuu fi isa waliin golee biraa kan cuqaafame jechuudha wantoonni waa'ee mo'icha isaa dubbataman seenaa wajjin kan wal simuudha jechuudha kana waliin illee buufanni doonii orhaan bey deengatti to'ate sun yookaan filima tokkoffaa keessatti to'ate sun hundi kunillee guutumatti sirriidha ifatti gargaarsi buufata doonii dhiyoo jiru akka hin geenye dulli sakariyaa kutaa jalqabaa kurulus orhaan keessatti dubbatameeti jira yookaan mul'ateeti jira muraasni tokko wantoonni sunillee guutumatti sirriidha jechuun amma buursaa ilaalchise wanti nutti agarsiifamaa jiru akka seenaatii jechuudha yookaan sirriidha garuu kan nama gaddisiisu ammas erga buursaa marfamte waggoonni 9 darbuu isaaniiti egaa waggoota hamma kana yeroo tokkotti darbuun nu gaddisiisa kan nu biratti hin mul'atin jechuudha kun gaa darbuun isaa ta'uun isaa ifaadha seenaa sana arguu hin dandeenye nutilleen jechuunis kan Usmaan Bey jechuudha maalumaafuu amma wantoota kana irratti tarkaanfachuu qabna kana dura dubbannee turre waan ta'eef seenaan agarsiifamaa jiru kanumaaf qofa xiinxallee akka seenaa fi waan asoosama ta'etti dhugaa jiru isin duratti dhiyeessinaa jechuudha daawwattoota kabajamoo diraamaa nutti agarsiifamaa akka jiru hubadha wanni kun diraamaadha jechuudha kun dokumentii miti diraamaadha diraamaa jechuun asirratti wanti akka seenatti ta'ee yookaan wanni seenaa keessatti taa'amee jiru hundinuu asirratti mul'atee hin agarsiifamu garuu diraamaa sana hojjechuudhaaf beekamaadha taphattootni akkasuma asoosama tokko akka itti dabalaman kun ifaadha jechuudha seenaan barreeffames asoosama ta'uu isaati garuu isa keessatti taateewwan seenaa ta'an nutti agarsiifamu jechuudha fakkeenyaaf akkuma doonii dheengaddaa sana jechuudha dooniin sun seenaa keessa ni jirti akkasumatti jechuudha ni hojjetama jechuudha kana durallee gaa waliin haasofnee turreeti jirra egaa akkasuma dhiyeenya kana social media irratti baay'ee deemaa jira ajaja Paavius jaamee jira abbaa Pilavius amma ajaja masaraa dheengadda keessa yeroo kana kan orhaan hojii qabsoo jiru kana jechuudha abbaa isaati lola Paavius ajaja Paavius keessatti jechuudha Mozloni ajaja Mozloniiti kan abbaa ajaja haaraa Pilavius ture jechuudha inni waa'ee isaas akkasuma eenyu akka isa ajjeesee irratti haasaa tokko ni jira jechuudha filima keessa gaadhageessan booraan akkanaa jeeti abbaa kee nuti ajjeesee lola san keessatti jee dubbatee ture isa san hagaammatti namoonni baay'een seenaa keessatti Usmaan akka ajjeesee fi kana akka Usmaan hin ajjeesin ragaan qabatamaan tokkolleen hin jiru waan akkasiisan baay'ee haasoomaa jira jechuudha lolli Paavius ammas kaafameera kunis lola seenaa ture garuu lolli Paavius Mahammed Bozdag agarsiisee akka dhugaa jirutti gaarii akka hin turre hundi keessan ni beektu akkasuma yeroo sanatti kana qeeqnee turre Mahammed Bozdag kun lola Paavius
akka ta'e nutti himuuf yaalee jechuudha. Duula muraasa qofa agarsiisuudhaan maalumaafuu kutaa darbee keessatti waan tuqameef Paaviyoos kaafnee garuu lola Paaviyoos Mahammed Bozdaaq akka silaa agarsiifamu qabutti agarsiisuu dhabuu isaatti ni gaddina. Kanaaf waa'ee kana asumaan bira dabarraa Paaviyoos gaa akkuma asirratti gartan abbaa isaati kunoo footoo irratti ni jira. Egaa kana fakkaataa jechuudha. Mee irratti intala keenya kan kutaa lammaffaatti beeysa lammaffaatti haadichaanu akkuma beektan Haliimii haatuun tiksee tokko hojii wal argitee jirti. Innis ishee duuka gara gosatti deeme dhimmi isaanii farda tokko irratti ture farda bosonaa yookaan farda jechuudha. Amma dura namatti hin madaqini Haliimaan argachuu hin dandeenye tikseenis argatee jira. Seenaa sana ilaalchisee namni kun beekamaadha. Haliimee jaallachuu akka jalqabu dubbatamaa jira. Beekamaadha innis tiksee kamiyyuu qofa miti carraan inni diina Usmaan ta'uu isaas guddaadha. Amma diinni kun game eenyu irra jira hin beeknu kun booda qofa ifa ta'uu danda'a garuu ammaaf namni kun yeroo ammaa diina Usmaan beetoof carraa guddaan ni jira jechuudha ta'uu danda'a booda diina ta'ee hafuu dhiisuu mala jedhameera. Egaa gama biraatiin ajajaan buursaadha jechuudha mangool isa haarawaa dhufe kana dura taa'ee jira. Alaaddiin Beeyilleen isaa waliin akkasumatti taa'ee jira. Alaaddiin Beey marfamuu buursaa ilaalchisee murtoo akka kennu marfamuu sana duubatti harkisee asitti waliigaltee tokko akka godhu barbaadu akka qabu beekamaadha yookaan waliigalteedhaaf akka dhufe beekamaadha. Alaaddiin Beey garuu as ga'eera yoomiyyuu waan akkanaa irratti waliigalee innillee hin yaannu inni kan dhufeef waa'ee karoora dhumaa irratti maal akka mangool barbaadu baruudhaaf dhufe namni tokko gizaaniif dhufe jechuudha. Xilaanni kee kan duraanii tokko yeroo dhufe maal barbaadde jedhamee odeeffannoo irraa fudhachuudhaaf jecha dhufe jennaani. Garuu seenaa keessatti wanti mangool ilaalchisee jiru kamiyyuu dursitee beekta yoo hin beekne immoo yeroo kanatti mangoolonni buursaa fi Usmaan Bey gidduutti dhufanii murtoo akka murteessan addatti humna akka hin qabnellee isinitti himna. Garuu yoo akkasitti agarsiifame sana booda mirkanaa'aadha mangool hamma tokko humna kan qabu ta'ee mul'ata. Bulchaan buursaa immoo fuuldura isaa homaa akka hin taane fakkaata. Akkasuma seenaan Kurulus Orhaan amma warra Bizaantii qofa irratti akka xiyyeeffate ni beektu. Bulchaan bulchaa mataa isaa akka dadhabaa ta'ellee yoo agarsiifame buursaan ija daawwattoota duratti barbaachisummaa akkamitti dhiisti. Egaa waa'ee buursaatiin ilaalchisee ammoo buursaan ija seenaatiin yoo ilaalle mo'achuun isii hanga salphaa hin turre bulchaan ishees nama akkasitti dadhabaa waan hin turreef akkasitti mangool tokko dura deemee isaa taa'u arkine. Garuu kana waliin Mahammed Bozdaaq osoo mangool agarsiisuu barbaade qabaachuu danda'a ture. Garuu akkaataa isaan lamaan mangool fuuldura taa'anii jiran har'aas akka waan mangoolonni koonyaa qabatanii jiranitti ni dhagahama. Sultaanummaa haaraan kun Usmaan Bey illee hin labsamne akkasitti kan mul'atu ta'a. Akkasuma akka waan buursaan golee guddaa osoo hin taane golee yookaan masaraa idilee tokko qofa ta'etti mul'achuu jira. Namni hundinuu marsee waan jiruuf jechuudha. Orhaan Bey yeroo dhiyootti ni mo'ata jedhamee itti mul'ata. Daawwattoonnis buursaan golee xiqqoo tokko akka taate ni yaadanii. Haa ta'u malee buursaan har'as jira. Yoo turkii deemtee ilaalte buursaan immoo bakka guddaa qaba jedhamee dubbatamaati jira. Egaa kan itti aanu karoora Orhaan booraan baraaruudhaaf baase kanamee kan waliin ilaallu ta'a. Kana booda mata duree keenya isa dhumaa haa dubbannu. Dhuguma Orhaan Bey booraan asirraa bilisa baasuu ni danda'a waan jedhamu. Akkuma beektan Orhaan Bey karoora baafatee ture. Booraan Bey fedhii isaatiin achi deeme. Garuu amma baay'ee dulloomee waan ta'eef loltuun sadarkaa gadi aanaa tokko argamuu yookaan ergamuu danda'a jedhamee komatamaa jira yookaan fiilima keessatti dubbachaa turanii booraan hin deemini loltuun tokko haa deemu jedhamee ni jira. Garuu Booraan Bey guddichilleen maaliif achi ergitee yoo jenne haa ta'u malee Booraan Bey fedhii ofii isaatiin akka achi deeme namni hundinuu harkitanii jirtu dhufee jira waan ta'eef wanna keessatti jechuudha. Fiilima keessatti kutaa tokkoffaa keessatti Orhaan Bey illeen dirqisiifamee akka achi deeme ni beektu. Egaa akka fiilima keessatti mul'atetti inni illeen achi keessatti qabameeti jira Orhaan jechuudha. Erga kiyyootti seene boodas Orhaan Bey isa baraaruuf akka deeme arguu dandeessu. Mee waa'ee isaa kanaa isaa wal qabatee waan tokko viidiyoo kana booda irratti yookaan yeroo muraasa jechuudha beeysa sadaffaatiin wal qabsiifnee kan isiniif nu taha isinii dheeressu irraa haganuma yoo dadhabne bareedaan fakkaata. Kanaaf yoo yaada qabaattan koomentii irratti nu barreessaa. Waa'ee Orhaanii fi Booraanii wal qabatee akkasuma waa'ee jaalala Niilfarii fi Orhaan illee akka malee jabaachaati jira. Beeysa sadaffaa keessatti illee akka malee jechuudha walitti fufanii jiru. Jaalaltii isaanii gaatanuma baalaatiif ta'u Usmaan saniif deemtii mee kan waliin dubbannu taasisan irrattis akkasuma Haliimeedhaa fi gurbaa haaroo amma dhufe kanallee waliin kan dubbannu ta'a irratti. Kanaaf turtiin keessan kan nu wajji gootaniif baay'ee galatoomaadha. Viidiyoo keenya yoo laayik hin godhin laayik godhaadha. Kanaaf warroonni VPN haga dhumatti nuuf daawwattan baay'ee galatoomaa isiniin jecha viidiyoo keenya kan itti aanu irratti walitti dhufna hagasitti nagaan nuuf tura.